Manni Rahmaan ganda toltuu kan mu'minni itti boqatu. راحة قلبي هاقطو ذنبي جنة وبي ما أنا كان كين يا ربي. Masjidni ganda toltuu kan mu'minni itti boqatu. راها قلبي حقت ذنبي جنة وبي ما أنا كان كي نفتس يا ربي. أبي بكرت كيسا بفمي خالدت اتلنجي فمي. سهل الدين الأيوب أتشتي كرمي عمر بن الخطاب كيسا ورقمي. رحمن يا رحمن كيستي كوبتا يونيفرسيتي دا أوميشا دالوتا. Galma nageenyaa burqa hayyootaa ganda tokkummaa ijaarsa. Salaamu alaikum warahmatullah. Wanni har'a nu baase masjidni gubachuudhaami. Masjidni gubachuun nu laalessaami. Nu gubaami. Aarree jirra. Masjidni nuuf mana keenyaa oli. Bakka diin keenya dhimma hawaasa keenyaa dhimma keenya waloo itti gaggeeffannu masjidni nuuf. Garuu yoo warri badiidhaa badii hojjete badii badiidhaan deebisna. Rabbi Quraana keessatti akki jedhu: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن. Hamtuunii fi toltuun wal qixaa miti. Warra badiidhaa waan toltuudhaan deebisii agarsiisinuun jedha. Nuti sarraa gocha boodatti hafaa gocha fafa ta'e kana kara qaroomina qabuun karaa abshaalummaa qabuun civilized karaa ta'een deebii deebisaa jirraami. Rabbi eenyu wajji jira? Rabbi haqaa wajjis jira. Diin keenyaa wajji jira. Ummata Dirree Dawaa, ummata Dirree, ummata Qashtii, ummata Fannaan, isiniin boonna. Kabajaan biyya kanaadhaa kabajaa keessaniini. Dirreeni Itoophiyaa guutuu kan agarsiistu maali? Dirreen magaalaa maaliiti? Magaalaa maaliiti? Jaarraa kana keessatti nama faallaa namaa dhaabbate ajjeesuun, nama faallaa namaa dhaabbate hidhuun, nama faallaa namaa yaadaan dhaabbate digiraa adda addaa irratti geessuun doofummaadha moo doofummaa miti? Nuti jaarraa qaroominaa, jaarraa guddinaa keessa seenuun keenya gocha keenyaan malee jechaa waan hin taaneef magaalaan Dirree kana booda magaalaa keessatti namni wal gaarreeffatu, keessatti wal balaaleffatu, keessatti wal abaaru osoo hin ta'in akkuma kaleessaa amantaadhaan wal kabajanii an xiqqisho wal danda'anii jechuu kana baay'een fedhu barri wal danda'u sun dabruu qaba. Barri wal baatanii deeman dabree barri wal kabajanii barri wal jaalatanii wajjin jiraatanu mirkanaa'uu qabaneetii yaada. Kanaa jennaan Dirree Dawaa keessatti guddinni dagaaginni ummata keenyaa barmootaa fi tokkummaadhaan ta'uu waan qabuuf waan amma irra jirru kana daran gara gaariitti jijjiiruun nurra jiraata. Warra diin keenya tuqan, warra masjiida keenya tuqan, warra kabajaa keenya tuqan ofitti hin dhiisnu kana booda. Allahu Akbar! Egaan kanaa jennaan koreen fala barbaadduudha majlisa laalaa wajjiniin ta'uudhaaf sadarkaa adda addaatti dhimma kana kallattiin itti barbaachisutti adeemsisaa jira. Akkuma kanaan wal dhaggeeffannee, akkuma kanaan wal hordofnee, akkuma kana wal kabajnee kana booda nu sirraafnu jennee qabsootti deebinee jirra. Qabsoon ammaadhaa garuu qabsoo kara guddinaa, qabsoo kara ijaarsaa, qabsoo kara walii wajjiniin kabajaadhaan jiraachuu fi biyyattii kana keessatti waan nuuf malu akka nuuf malutti gara argachuutti kan nu deemsistu ta'a. Kanaafuu ganda keessa jirtan guutuu keessatti masjida keessan eeggachuun, madrasaa keessan eeggachuun, ulamaa'ota keessan eeggachuun dhimma keessani, dhimma eenyutu walittu. Kanaaf Sumaalee jiraata magaalaa kana keessa, Affaartu jiraata, Oromoo jiraata, Amaara jiraata, sabaaf sablammii guutuu jiraata. Ummanni magaalaa kana keessa jiru diina shira diinni ganamaa galgala taxuun saaxilamuun qabu. Warra ergaa diinaa qabatanii dhufan saaxiluu qaba daka hanga gubbaatti. Egaan magaalaa kana keessatti kana booda wanti nu dhageenyu waa'ee nageenyaa, waa'ee dagaaginaa, waa'ee wal jaalalaa malee waa'ee walitti bu'iinsaa dhaga'uu hin barbaannu። ይህንኑን ያልኩትን በአጭሩ በአማርኛ ለማስተላለፍ እናንተ የድሬዳዋ ሰዎች፣ ኡመተ ቀሽቲ፣ ኡመተ ፈናን፣ ዓለም በሙሉ በተለየ ስም ነው የሚያውቃችሁ። በምን? በፍቅራችሁ፣ በመዋደዳችሁ፣ በመከባበራችሁ ነው የሚያውቃችሁ። ይህ ዛሬም መቀጠል አለበት። ይህ ዛሬም መቀጠል መቻል አለበት። ዛሬ እዚህ ቦታ ላይ የወጣን መስጂዶቻችን መቃጠላቸው አንገብግቦን አቃጥሎን ነው የወጣን። ነገር ግን እኛ ጥፋትን በጥፋት የምንመልስ ህዝቦች አይደለንም። አላህ በቁርአን እንደነገረን እኩይ ተግባርና መልካም ተግባር አንድ አይደለም። እኩይ ተግባርን በመልካም መልሱ ብሎ አላህ በቁርአን አዞናል አይደል? ስለዚህ ላልሰለጠነ ተግባራቸው የሰለጠነ ምላሽ እየሰጠን ነው ያለ ነው። በዚች ሀገር ላይ፣ በዚች ከተማ ላይ እኔ ምናልባት መቻቻል የሚለው ቃል ብዙም አይጥመኝም። መቻቻል አንዱ ይችላል፣ አንዱ ይቻላል። ከዚህ በኋላ ግን መቻቻል ታሪክ አልፎ ተከባብረን፣ ተፋቅረን፣ ተዋደን፣ አንደኛችን የአንደኛችን መብትና ግዴታን አውቀን አብረን የምንኖርባት ከተማ እንድትኖርን ነው የምንፈልገው። ድሬዳዋ የሰላም ተምሳሌት፣ የአንድነት የፍቅር ተምሳሌት የሆነች ከተማ የተለያዩ ሴረኞች ጠዋትና ማታ በሚሸርቡት ሴራ ውስጥ ተጠልፈን መውደቅ። አላህ ከኛ ጋር ይሁን። ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላህ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላህ። ሀርከ ወልቀባ፣ ሀርከ ወልቀባ፣ እጅ ለእጅ ተያያዙ። ባላችሁበት እጅ ለእጅ ተያያዙ። እጅ ለእጅ ተያያዙ። ተያያዙ፣ ተያያዙ። ሀርከ ወልቀባ። Mana Rahmaanii galaa kiraati, riqicha duniyaaf akeeraa jidduuti, hospitaala keenya kan qaamaaf qalbeeti, paarlaamaa musliimaa galaana ibadaati, Masjid gaddisa ruhiiti, Masjid qabbana qaamaati, Masjid suurata qalbiiti, Masjid caayaa mu'minaati, Masjid iddoo walqixxummaa, Masjid nageenyaan labsama, Masjid jaalalaaf tokkummaan, Masjid hawaasummaa cimaa. Himmalu, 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 rakkinnis himmalu, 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 salphinnis simmalu, himmalu, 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 gufatuun simmalu, himmalu, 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 gubatuun simmalu.